Iyyan babaasini. Hin jirtu. Maali boo musiibaan dilli guyyaa obboleessoo? Maali fooqiin akkana masgiidaan marsite tun ta masgiida gadi hin baane tun gadi hin dhufne tun? Maaluma musiibaan balaan akkanaa tun ta gartee? Akkanaan Rabbirraa waa kajeellaa? Karrisaa Idan duuba keessummaa dhufa mootummaa yoo siin jaan karaarra baatee mootummaa V8 dhuftu tana karaarra baatee simatta. Keessummaa Rabbii tana ta hoggu lama dhuftu yoo si arkaniituma gartee deeman maal qaban mee hirribaa kaatee dhuftee salaattee. Yataaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar. Malaayikaa gartee ajaa'ibaa salaata asriirra dhufanii warri salaata asrii gartee ganama galgala gartee jiru kaan deemee ka salaata subii bikka bu'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni gaafata gartee Rabbiin akkamitti gartee dhiiftan gabroota kiyya isaanii salaatu jiru biraa deemne isaanii salaatu jirutti dhufne gizee dhufnus isaanii salaata jiru gizee biraa yaanus isaanii salaata jiru Warra biraa hoo? Isaanii halkan barca jiru. Isaanii halkan faaxee jala jiru. Isaanii halkan gartee farshoo dhugee gartee firraa ciisu. Isaanii halkan gartee ti beeka. Hedduudhaa jechuudha. Lakkoofnee siin fennu. Qaaxiraa bulee mataan oowwee maaluma Rabbiin kun jechaa bula. As na fidee asin na taphatee jaa. Baga si taphate. Akka keetii kana tuma taphatanii kan salaanne kana. Kan salaanne eeysaa gammachuu qabdaati. Eeysaa fuuta gammachuu. Istireesiin si banamee gana hiraar mustaqbala gartee yaadda. Yoon jaartii fuudha dhiiroo yoon amman talarraa dhale muciyyoo san yoo jaarsii hiike akkamiin godha. Tana fa yaaddaati. Tana taati yaaddu, tan akka yaaddu si godhan, aakhira akka yaaddu sin godhan. Maaliif tarakta salaa? Salaata dhiifte. Dhiiroo yoon san fuudhe san akkam na gooti. Dhiiroo akkam taane haa buleessoo. Waan boruu ta iftaan ta baadii takka duraa yaaddaati. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sin ajajne. Waan fuula duraa ibaadaa fuula duraa salaata gartee iftaan salaati siin hin jenne Rabbiin ta arraa salaati siin jee maal taate moo idan yataaqabuuna fiikum malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaar malaa'ikaa halkaniitii fi ta guyyaa eeysa jirti si agarti salaata bira si agarte ragaa sirra baan gaafa qiyaamaa usboo dhamaa si afaan tuulee halkan karrisaa bulu nuuf sin agarre si biran kunne yoo sin jaabbaa jettamee taqulu maada billaa alayka maa rabbi sodaadhe akkana karrisaatuma halkaniis subiin tee za'aa jaha sheekha aadiidhaa miti wayumaa rakkaa qaba rakkoo qabaa ganama namni yoo hirribaa ka'ee subii salaata bargaa fi ajaa'iba tolchee gaafata barsanuu. Subiin tee za'aa 6, za'aa 5, asriin tee za'aa 12, ka hiraaru kun gartee ishaa'iin tee hin jirtu gaa. Ishaa'iin tee jammatti hin jirtu. Salaanni akkaan sirratti ulfaate kana. Idan raka'ataani raka'aan lama ta subiidhaa khayrun min addunyaa wa maa fiihaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi rakaa subii Sunnaa subiitu khayrun min addunyaa wa maa fiihaa. Silaa isa dhimma maallaqa malee feetu rakaa lama ta subiitu khayrun min addunyaa wa maa fiihaa gurri keetuun dhagayatu doolaara malee. Silaa salaata subii irratti imma doolaarri diidamsii kanname subii tee nambar waan dhuftee teesse. Doolaarri diidam irraa rakaan lameen subiidha. Duniyaarra caaltii waa cufarra caaltii tanan dhageessoti. Maaliif imaanni kee darree waan ta'eef. Raka'ataani khayrun min addunyaa wa maa fiihaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Rakaan lameen sunnaadha yoo duniyaa fi waan isii keessa jiru irra caale. Obboleessoo waajibni ati salaattu kun akkam? Waajibni ati kaatee dhuftee jammaan salaattee mana keetti galtu akkam? Irra buuftee dhuftee yoo deemtee sana raftee hoo? Silaa rafuun silaa hin jirtu. Silaa raftu. Subii deemtee waa riskii barbaaddatta. Subii salaattee deebitee hirribatti deebitaa ka Rabbi si godhe gaa. Idan arrizqu wal baraka salaata subii irratti. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, "Allahumma baarik li ummatii fi bukuurihaa." Yaa Rabbi, ummata kiyya kana subii irratti gartee rizqii isaanii barakaa keessa kaayiif. Ati rizqii biraa rafu jira naafet. Idan salaanni subiidhaa shakkii takka malee irra guddaan keenya warri subiin salaanne munaafiqaa yoo jenne, hadiisaan ragaa isin rabbe, hadiisaan ragaa nu rabbe. Naaf isillee subii gartee numaa hin beeku, salaanni subii gartee numaa hin beeku. Namni gartee guyyaa 40 Allahu akbarii imaama duubaa hanga inni Allahu akbar jedhu duubaan gartee guyyaa 40 salaate jama'aa, bari'a min almunaafiqiin jee bar, munaafiqa irraa qulqulluu ta'a, qulqulluu. Haya, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? Athqalu salaati ala almunaafiqiina, salaanni akkaan ulfaatu munaafiqa irratti salaatul ishaa'i wa salaatul fajri jee. Salaata ishaa'iitii fi fajri, subii, salaanni akkaan munaafiqa irratti ulfaata. Meeqaan irratti ulfaatu jira? Nuti nu salaanni keenya sadiuma, zuurii, asrii, zuurii, ishaa'ii fi makriba fa'a. Kaan subii quban qabu, asrii quban qabu. Akka namticha gartee maraataan gaafa kaan wadaaja guutuu gartee taa'eeti, "Yaa Rabbii, salaata afurii, yaa Rabbii, salaata afurii, yaa Rabbii, salaata afurii," jedhe. Hay jamboo gandii woonurraa us jedhanii, salaanni afurii mi shani? Hay, tokko wal taaneetu wal dhiifne jeen, tokko wal taaneetu wal dhiifne. Kamiree subii kaa hin jiru. Gandi biyya feete dhaqati, biyya feete dhaqi, salaata subiitti nagartu. Nama masgiida babbareedaa kana ajaa'ibaa ijaaran salfii takkaa keessa salaata. Maafi? Salaanni dhiiraa salaata subiiti. Salaata gartee dhiiraa itti dhiiratti madaaltu salaata subiiti. Wala laa shakka fi dhaalika, salaata subiiti. Idan duuba athqalu salaati ala almunaafiqiin, salaanni akkaan ulfaatu munaafiqa irratti salaata subiitii fi ishaa'i. Maal jee Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahabiyyun jaliil? Yaqulu laqad ra'aytunaa jee, wamaa yatakhallafu, nuti agarre jee boo, wamaa yatakhallafu, namni booda aanuun jiruu jee salaata subiirraa, illaa munaafiqun ma'luumun nifaaq, munaafiqa gartee munaafiqummaan isaa dirree baate malee salaata subiirraa namni usee rafu hin jiru. Fudhadhu gaa tanarra chaappaa kana fudhadhu deemu, firraa baaftu, firraa hobbortaa munaafiqaa kana firraa baaftu, sii firraa baasa. Firraan baasu jette immoo salaata keessa umaa sadii fi afurii fi shanii gizee hirribaa kaate san salaata. Walaakin ati munaafiqa ta'uu if beeka, munaafiqa ta'uu if beeka. Hadiisa ragaa hadiisa Rasuulaatiin salawaatu Rabbi islaamu alayhi, ragaa sahaabaa ergamaa Rabbii, sahaabiyyun jaliil faqiihun Ibnu Mas'uud. Wakadha yaquulu Ibnu Umar, "كنا إذا فقدنا الرجل في صلاة الفجر." Yoo dhiira lallaallee salaata subii keessaa dhabne, "أسأنا الظن" jedhe, sehaa gartee itti hammaanna jedhe, zannii itti banna jedhe. Oh, munaafiqa ta'e bakka jennee akkas jechuu bara. أسأنا الظن an akkas. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi "أشهد فلان" jee gaafate. أشهد فلان؟ Salaata subii lafaa ol ka'ee, aboo abalu dhufe, abalu dhufe, abalu dhufe, hin dhufne jedhanii. Aboo salaanni tun jee, أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الصبح jedhu Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan nahnu khasirnaa, ni khasaarre duuba. Warri gartee salaata subii irraa rafu cufti, fedhu kubbaa laaluun haa rafu, fedhu qaaxiraa jimaa qama'ee haa gartee qaaxiraa bulchuu jimaan, fedhu halkan gartee faaxee janajjanaa gartee qaaxiraa haa bulchitu. Maaliifannaan sa'aan faaxeetii fi sa'aan isaa takkaa miti. Sa'aan isaa isa bira halkanii. Faatee bira ganamaa boo deebisu. Ansoolaa keessaa lafaa utaalee eera mallisaa loon hin deebisa. Hin deebisaan waan ati feete. Naam jee lafaa utaalaa jechuudha. Qaadiraa bulchiti. Gizee subii azaanuu dhiyaate akkana gajjaa moobaayil darbeetuma kutachiini xiqqoo hayyaala salaa hayyaala falaa dhagayaa afyaa'ii qaamuu ja'a ganama sa'a 4tti farkaa jechuudha. Idan waan salaata si dhoorkaa maan dhiifne? Waan salaata subiira rakkoo si fidaa maan dhiifne? Maan dhiifne? Idan kuni maaliree? Zaaka rajulun baala shayxaanu fi uzunihi. Dubbiin hin jirtu. Irra guddaan keenya shayxaanaa gurra nu fincaane. Awoo duuba gurra yoo nu fincaane, fincaan shayxaanaa najisaa mi sheeknaan hin jiin ammaa sana. Gurbaa tokko irraa gaafatan Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Yaa Rasuulallah, bar gurbaan san usee rafee hanga ganama subi salaata gartee odoon kahin subi. Subiin isa dabartee kunoo ganama keennaani, zaaka rajulun baala shayxaanu fi udunii jee. San gurbaa gartee shayxaanni gurra fincaane. Shayxaanni gurra fincaane jechuudha. Itti aanee kasaaraan nuti kasaarru yawmal qiyaamaa fil qabri. Qabrii keessatti hadiisa sahihaa. Hadiisa sahihaa. Hadiisa riwaayaa Bukhaarii. Ka Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi Jibriilii fi Mikaa'el ol baasan. Israa wal Miiraaj ol baasanii gurbaa tokko ka dhagaa qabatee, dhagaa guddaa guddaa qabatee tokko lafa ciisu. Akkasi dhagaa fuudhee mataa kanatti gadi lakkisa. Dhagaan kun mataa isaa daqiiqaa godha. Dhagaan konbololaatee achi dhaqaa, gizee malaayikaan dhagaa san fidee as deebi'ee namticha mataan isaa akka duraanii deebi'a. Amma asitti gad lakkisa. Basha godha. Yaa Jibriil, maali kun jeen? Kuni ka salaata waajiba irraa rafuu jeen. Sunnaa miti. Leeylii miti. Leeylii san. Leeylii irraa raftee laalladhu. Tokko waan jeen Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Aboo eessa kutte salaat subii dhannaan, eda bar halkan leeylii salaataa buleetiin subii na dabartee jeen. Laala yaa jira keenya. Ayyuhuma afdal. Salaata subii caala. Kuni ka salaata gartee waajiba irraa rafu jeen Jibriil itti hime Rasuula salawaatu Rabbi islaam. Salaata waajiba irraa rafna, billah alaikum. Kasaaraa teenya jechuudha. Idan duuba, yabna Aadam irkaa lii arbaa raka'aatiin. Yaa ilma Aadam, naaf salaati rakaa 4 min awwali nahaar, ganama subii. Akfiika, siifin gaya, aakhirahu, ilaa guyyaa kana guutuu naa sirraa gaya, naa sirraa fudhata. Boo dubbii ta'e dubbii warraa hadiraa nagarree gizee gartee sheekni kabiir gululeen ganda keessaa lulluuqqatee, boo teessan narra dhiisaa, jannata kopheen seentan, inni nuun seenne kopheen seentan jaan, jannata teessan narra dhiisaa. Ati jiruu tee waa cufa kee completely, kiraa mana keetii waa cufa kee na dhiisi yoo sin jedhu jaarri tokko, hangamtan gammadda waan goleessu. Haya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ilma Aadam, rakaa 4 salaatii, ganama gartee 4 salaatii, guyyaa guutuu narra dhiisii waan kee, riskii fi nyaataa fi waa cufa kee. Hospitaala ijoollee teetiitiis waa cufaas akkasitti sitti himna afaan warra magaalaatti. Hiika. Waan cufa complete gartee guutuun narra dhiisii yoo siin jee Rabbiin. Maa rakaa lameen kana, rakaa afran kana maan salaanne ree? Sheekul Islaam Teemiyaan waan jee, rakaan afran gartee hadiisa kana keessa dhufe rakaa lameen sunnaa subiitii fi waajibaa jee. Imaamu Shawkaaniin akkas jee, gariin ulamaa'iin immoo salaatu duhaadhaa jedhan. Wallaahu alam. Duuba ulamaa'iin lafa keesse, maadaa khasira al-muslimu min salaati al-fajri? Salaata fajrii irraa wanni ilmi namaa, namni muslimaa tokko kasaare hanga hin qabu. Tokkoffaa, shahaadaa gartee dhabe. Shahaadaa tam? Shahaadaa munaafiqummaa irraa silaa qulqulluu ta'uu sanillee dhabne, munaafiqa taane. Jannata gartee dhabne. Tika Rabbii jala tiifamuu dhabne. Kasaaraa guddoodha jechuudha. Kanaaf namni irra guddaan dantaan qabu halkan kana moobaayil kun sitti hin dhiisu. Afi ni rafa odoo jettu sa'a 4 ta'a. Afi xiqqoo hafee. Gizee ati garagalchitee TikTok ol ooftee kaan jettee kaan gara waan hin dhumne tokko Rabbiin nu gafide. Wanni bineensi Chaayinaa san waan dhumuu miti. Numa ooftaati. Maaluma hoo baharu zulumaat Rabbi nu fide abbuleessoo. TikTok jaanii baharu zulumaat ajaa'ibaa ka Chaayinaan nuti fitnaa itti nu keessa. Ka kanarra hamaa dhufuu mala. Chaayinaan immoo ummata isii daqiiqaa 40 ol ittiin dhiiftu. Daqiiqaa 40 gizee ilaalan irra cufti. Akkas sila akkas isin dawaa, isin dawaan keessan sila akkas. Maal goona gaa, teknoolojii hin beeknu, sila isin irra cufna. Akka Chaayinaan goote san. Ilmaan Chaayinaa faayidaa waan isaanii qabu baratan. Nuti salaata subii nu dhoorkee TikTok. Ilmii barachuu nu dhoorkee. Odoo Feesbuukaa boonyuu jechuudha. Social mediaan salaata subii nu dhoorkee, yabna Aadam. Ish maa shi'ta fa innaka mayyitun, wahbib man shi'ta fa innaka mufaariqun, wa'mal maa shi'ta fa innaka mujzin bihi, wa kamaa tadiinu tudaan. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqimis salat.